ሰላም ሰላም ውድና የተከበራችሁ የከቤ ዩቲዩብ ቻናል ተከታታዮች እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ ወይ? እኔ ያለሁ እግዚአብሔር ይመስገን። ነግኝ ጃለሊ ዋቂዮስኒ ፋባየቱ አከም ጅርቱ ነጋ ኬሰኒ በዴረ ሰሞኒ ከነ ቪዲዮ ጀደን ቤኩ አከም ጅርቱ ጅርተኒ እንዲ ኬሰኑ ነጋ ከቴቸን ዋቀራ አብዲን ቀባ warri na jajjabeessan warri koomentii naa barreessitan sabiskiraayib laayikii naaf taasistanii hundi keessaniyyuu guddaa galatoomaa naaf jiraadha. Har'a isiniif qabadhee kan hin dhufe heeluudhaaf biiniidha. Heeluu biinii hiyyaa obboleettii biinii isiniif qabadhee dhufe dhugaan heeluu dubartii ani baay'ee jaaladhudha. Dubartii baay'ee ishee kabajuudha, cimtuudha. Dammoo yoo kuftillee kuftee naftu numa kaati jechuudha. Dubartiin akkasii dammoo natti tolti. Ana fakkeenya dubartiidhaaf ta'uu dandeessi jechuudha. Kanaan durallee heeluun baay'ee miidhamtee turte, dhugaa baay'ee nama rarti. Garuu waaqayyoon dhuma ishee haa bareechuufi kanarra kana fee biinni heeluun akka carraa yeroo dura wal barannee viidiyoodhaan akka wal barannetti argeera. Garuu namni kan argee dubbata waan ta'eef wani lidati shirratti wal baranii hiriyoota ishee waliin lidati kabajanii fi akkasitti wal baranii turanii eegisanii turee dammoo viidiyoo isaan warri hordoftan beekuu dandeessanii ishee waliin turee booda mana ishee deemee wal baranii bakka soo waliin viidiyoo hojjetanuu guyyaa tokko obboleettii tiyyaan wal si barsiisa jedhee ishee obboleettii isaa san qabatee mana ishee deemee guyyaa san obboleettiin isaa baay'ee tokko wanta nama aarsu dubbachaa turte. Akkasatti nyaata hojjechuun beektu ati dubartiif fakkaattu manaaman jettee mana keessa iyyuu deemte baay'ee qalbii namaa cabsu dubbachaa turte. Saniin booda dhugaa dubartii baay'ee cimtuudha. Heeluun illee obsumaan ishee dabarsite baay'ee tokko ishee kabajjee ishee kabajumaan ishee dubbiste obboleettii biinii waan taateef malee ani akkanatti hin callisu iyyuu jetteeni. Dhugaa yeroo masaniyyuu shakkeeraani. Inni garuu yeroo sanii obboleettii tiyyeedhe walishiidhaan barsiise. Garuu dhugaan hin qallatti malee hin cittu jedhe Oromoon. Amma dammoo amma dhihoo masqalatti yeroo maatii isheen guraagee isa qabattee deemtee wajjin bashannanaa turte. Dhugaa obboleessa ishee waliin isaa wajjin taphachaa nagaan achi deemanii galanii amma eegisanii inni dammoo maatii isaa bira deemee maatii isaa bira turee dhufee toonii haadha tiyya wal si barsiisuun barbaadee dheeni ishiin illee rifattee lakkii akkanatti jarjarsa kanaan akkanumatti akkamitti hin deema jechaan itti turte. Kaza inni dammoo maal rakkoo qaba haadha tiyyaaf fideen dhufa jedheen irra haadha tiyyallee miidiyaadhaan nu daawwatti mucayootaan qaama wal baruun qabanaan jette anillee tole fideen dhufan jedheeni uumaa wanni sodaachisu hin jiru anis waliin jira jedhee baay'ee tokko ishee jajjabeesse. Ishiin illee boodarraan ta'u jettee turteeyyuu garuu boodarra ishee amansiisee tolee nan dhaqaa jetteeni boru waliin deemna jedheen tolee jettee saniin booda qophooftee Saayidii inni garuu achi dhufe maal godhee hin deemna jedhee ka'e ishee hiyyaaba jedhamtu obboleettii tiyya jedhee wal ishee barsiise suni achi yoo deemtee waan dhageechee waan itti aartutu baay'eetu jira waan ta'eef saniifiyyuu waan asitti itti himamuu waan qabu asumatti itti himamuu qaba waan ishee dhufkameetu jira jetteeni. Inni dammoo waan ishee miidhu miti midhittiin himin jedheen ishiin dammoo rifattee heeluun maalidha natti himaa waan barbaade haa ta'uu beekuun qaba natti himaan inni obboleettiidha jedhee wal ishee barsiise suni nan sittiin hima jetti isheetti himuu barbaadde inni dammoo akka itti himamuun barbaadu. Ishiin dhugaa baay'ee tokko cinqamtee hedduutti natti himaa utuulee ati natti himeettiin inni dammoo akka himneedhaan ishee doorsisa. Saniin booda hiyyaabillee ittiin himne waan inni biiniin ishee dhoogaa jiruuf heeluu hedduutti dhiphatteetuma akkasuma baqaan narraa deemaa narraa gadi bahaalan dhiphisinaan isii waliin jiraadhee guyyaa tokko gammachuudhaan jiraachuu hin danda'u. Yeroo hundumaa lola natti fiddanii ani isin mararuu jette baay'ee tokko aarte. Gadi ofirraa gadi isaan baastee isaan achitti wal mormuu ishiin nan hima jetti inni himin jedhaani guyyaa lamaaf akkasitti irratti wal lolaa turanii. Saniin booda guyyaa sadaffaatti heeluun isaa waamtee daawwattoota kiyyallee waan hin kabajuu fi daawwattoota kiyyaaf waan hin kabaja qabuuf
isaanillee dhugaa jiru beekuu qabda waan naan jedhaniif saniif yoo waan barbaadaatu dhugaa jirtu natti himaa jetteen waan si fayyadneef si miidhus si fayyadus kan yoo sitti mesuu sitti mubaaddas garuu namni miidhamuun jira jedheeni isheen immoo ani kiyya malee kan namaa hin beeku ana dammoo waan namni dhufu waan na fayyadu natu beeka saniif yoo dhugaa jirtu natti maatti baay'ee tokko dhugaa nama amanuun ni ulfaata biini garuu namni yoo akkasii salaalu nama sammuu qabu wayii nama bakka dhuguma ishee jaalatu wayii fakkaata dubartii biraa ol kaa'ee ishee yoo buleetiti jedhee wal isaan barsiisna dhugaa baay'ee tokko ulfaata garuu yeroo ammaa kana dubartiin miidhama to baay'eetu jira garuu dhiirris kan miidhamu ni jira garuu ta'us kan dubartiin yabaase dhiirri dubartii amansiisuudhaaf illee salphaadha isaa fi dubartiin immoo nama amanuudhaaf illee baay'ee tokko jarsarti dhugaa waaqayyo nama gantuu akkanaan nurraa fageessu osoo dubartiin dubartiidha dubartii obboleettii isaan ta'an hin taane obboleettii diyyee jedhee heeluudhaan wal barsiise heelutti fayyadamaa ture amma gana obboleettii tiyyaa miti yeroo jiru hangam qalbii nama cabse heeluun garuu baay'ee tokko garaana nyaatti ana dhugaa rabbiitiin dubartii cimtuudha isheen garuu kanaan durallee waaqayyo mutu ishee waliin ta'ee ishee jajjabeesse ammallee waaqayyo ishee jajjabeessu garuu baay'ee nama mararti dhugaa ishee jajjabeessaa yeroo hundumaan dhufti heeluu YouTube ishee warri ishee hin beekne ishee jajjabeessaa dhugaa isheen dubartii baay'ee cimtuudha fakkeenya dubartoota hundaa ta'uu kan dandeessudha cimtuu yoo kuftellee kuftee hin haftu achi yoo gitintirte yoo achi inuma kaati waan ta'eef nama akkanaa dammoo jajjabeessuun xuruudha na akkasisiniin jira boodarra akka isheen wallolanii sanin booda har'aan booda na bira hin gahinaa yoo natti himta natti himaa atis yaabillee natti hin himini yoo natti himte ammuma natti himi sanin booda garuu har'aa qabee ija keessan arguu hin barbaadu jetteen naani isheen itti himi jettiini inni itti himnu osuma jiru boodarra yaabbaxa wayii fandaa jedhee yaa obboleettii tiyyaa miti jedheen maal isaa akkati joogis jaalallee isaa ta'uu dandeessi osoo jaalallee isaa ta'uu baatte dammoo kisaadha manaa isaa ta'uu dandeessi osoo kana ta'uu baate immoo ani akkasitti cinqamanii itti haasa'a jedhee hin yaadu ምክንያቱም osoo nama normaalii akkas akkuma obboleewwaniitti wallaalan ta'e osoo nama waliin dhalatanii yoo ta'uu baate san hundatti cinqama jedhee hin yaadu ishiin ammoo garaan ishii beeke bardhugaa maaf na dhuskitaa haadha manaa qabdamoo daa'ima dhalfattee qabdamoo maaf maaliin natti himi jetteen guyyaa lamaan dura akkasitti isa gaafattee ture jedhe garuu yaa rabbii ilmi namaa kun waan baay'ee of keessatti qabatee deema ilmi namaa matsaafa kitaaba dubbifamee dhumne kan jiran dhugaadha na baay'ee tokko nama garrama osoo obboleettii isaa hin ta'in mana tokko waliin galee qofa heeluu bira deeme qofa akka waan ishee jaalatuuf fakkeesse har'a kunoo qalbii ishee cabsee biraa deemee ishiin aartee dhugaa baay'ee tokko fuulli ishee yeroo marsan jijjiirame kana biraan heeluu ishee dhukkuba waaqayyoon ishee haa fayyisu dhugaa baay'ee fatanamteetti waaqayyo waan gaariidhaan ishee seenaa ishee haa jijjiiruu fi garuu nama garama biiniin maqaa mara baasee fi isheen nama dhugaa isa jaalatti bara garuu obboleettii isaa wajjin diraamaa irratti dalage obboleettiidha jedhee nama dubartii biraa waliin dhufe obboleettii isaa kan hin taane waliin itti fayyadaman yuutuubii bantee fi ishee dhallee bantee fi isaaf illee bantee fi dhugaa bakka waan isheen hin taaneef hin jiru tureyyuu biiniyyuu ofiishiitii yuutuubii ishiitti iyyuu sabskiraaybii naaf taasisaa itti kadhattee hin beektu sabskiraaybii yuutuubii isaatiif kadhattee fi isheen garuu jechuudha isa kan ishiitiif iyyuu ta'ichee kan hin beekne kan isaa akka ta'uuf maatii ishee kadhattee warra hordoftoota ishee biliisa jajjabii naan jettee jechuudha garuu baay'ee nama rartee ana waaqayyo ishiin hammeenya raawwanne waan ta'eef waaqayyo ishiin hin gatu garuu maal nama fayyada maal nama fayyadu osoo dhugaan jiru soba haasa'u osoo wanti gaarii wanti itti wal gammachiisan baay'een jiru wal miidhuun maal bu'aa qaba እና dhugaa baay'ee ulfaataa garuu
ani yeroo kana nama biraayyuu akkan amanne nu taasisa beektan namni gantuun tokko nama amanamuu qabuyyuu akkan amanne nama taasisa jechuudha. Na waaqayyo nama gantuu nurraa fageessu nu illee nama amanamaa akka taanu waaqayyo nu haa gargaaru. Dhugaa baay'ee ulfaata jaalatanii dhabuun namni jaalatan sun immoo dhuguma akka ofii jaalatanitti yoo nama jaalachuu baate baay'ee tokko qalbii nama cabsa. Nafsi nama keessaa hin baasu garuu lubbuun namaa nama jiraata. Garuu baay'ee tokko ulfaata jireenya biraa jalqabuudhaaf namni hundi nama akkasii namatti fakkaata. Nama amananii amantaa sana nama biraa dhabuun baay'ee ulfaata. Nama amanamuun iyyuu waan guddaa of keessaa qaba. Amananii nama sana immoo bakka eegdetti dhabuun baay'ee ulfaata. Dhugaa waaqayyoon nama laphee qulqulluudhaan ishee jaalatu isheedhaaf yaa kennu. Mucaan tun osuma ishee ilaalluu guddattee osuma ishee ilaalluu as geejjii isheen kanaan durallee baay'ee miidhamte garuu waaqayyoon ishee waliin haa ta'u. Kanaan durallee baay'ee tokko miidhamte keessi ishee qaamni ishee hundi jijjiirameen hin beeksisa. Ilmi namaa kun isheen gadda ishee miidiyaa kanarratti gadi fiddu malee baay'ee tokkotti miidhamtee turte. Sila jaalataatina waaqayyoon ishee waliin haa ta'u. Hundumaa keenya waaqayyoon waliin haa ta'u. Ani kan isin waliin ture obboleettii keessan kan isin kabaju kan isin jaalattu tabbee YouTube waliin turtanii waan waliin turtaniif guddaa galatoomaa. Isin jaaladha. Waaqayyo isin waliin haa ta'u. Guyyaa eebbaa qabaadha.